amma yoo dafeesi jalaa dhumate gaaf tokko waaqayyo sii baay'isa. Sii baay'isa nama baay'isaa deema waaqayyo. Garuu walitti dhufeenya isaa wajjin qabnu cimsachuuf gaarii. Hariiroo isaa wajjin qabnu cimsachuuf gaarii. Guddachuudhaaf. Lammaffaa inturu kanarra. Lammaffaa karaa hundumaan guddachuuf kanas na dhagaa. Walitti dhufeenya waldaa keenya wajjin qabnu cimsachuu. ከቤተ ክርስቲያን ጋር ያለንን ህብረት ማጠንከር ማበርታት ወልዳን የሮብራሰ ከነን እንድበዳ ወልዳን ማለት ይፈከፈምት ቤቱ ወልዳን አግነ ክርስቶስ ቤተ ክርስቲያን የክርስቶስ አካል ናት ተራ አይደለችም ኤፌሶን አፍር ኩዳለማ ቢፈዳ ኩታከና ሮሜ ኩዳለማ ለኮብሰሽን ወልዳን አግነ ክርስቶስ አካላት ድርጅት ብቻ አይደለችም አባተ ድዋሚት አግነ ክርስቶስ ወልዳን በከቡቱ ክርስቶስ ኢየሱስ ይዳ ወልዳን አባተ ዋቀዮ ለፈራ ቀቡዳ ዋቀዮ ከራ ወልዳ ክርስቲያና ኡመተ ደጌሲፈታ እንደጋንቲ ወልዳን ሀቦ ቀብዲ ወልዳን ማሰርም መፍታትም ሂዱስ ሂኩፍስ ሀቦ ቀብዲ ገጌሲቶኒ አቦ አከሲ ቀብ ወልዳ ሮንጀዱ መነሳሚቲ ወረዋ ማመን ወረ ሙደመኒ ወረ ደባፈመኒ ሀቦቀብ ቆሮንቶስ ለምባፋ በቆና ሸለቆስ ዲደመራ አፋን ክርስቶስ ታኔ ሲንከደና ይዳ ቆደ ክርስቶስ ታኔ ክርስቶስ ከራኬኘ ሲነገ ሲፈታ ይዳ ሃሌሉያ አባቲ ዋቀዮ ለፈራ ቀቡ ኢሼን ተኮ ወልዳን ወልዳና አባተ ዋቀዮቲ አባተ ዋቀዮ ዳባቴ ተራ አይደለች ራጂ ወልዳና አባተ ዋቀዮቲ የቤተ ክርስቲያን መስራች እሱ ነው ሁንዴ ወልዳ ክርስቲያን አይሳ ሁንዴ ለመንጅሩ ሁለት መሰረት የለም ኢሱ መረጥ ጃራ ደምና አይደ ጳውሎስ ገሩ ነምኒ ዋንገራ ገራኒ ጃራ እኒካን ወፋዳን እኒካን ነጋዳን እኒካን ሲቢላን አብዴ ይሮድፉ ገሩ ቆሬላ ላይ መሰረቷ ግን አንድ ነው ክርስቶስ ነው ቤተ ክርስቲያን ክርስቶስ አካል ናት ከናፍ ወልቲ ዱፌኛ ወልዳ ኬኛ ወጅን ቀምኑ ጪምሰቹን ባየ ጋር ይደፍሮተኩ አግነ ከነቲ ገርገር ባናን ወልቲ ዱፌኛ ወልዳ ወጅን ቀምኑ ጪምሱ ቀምነ አግነ ከነቲ ገርገር ባናን ጉደቹ እንደንዴ ፋክት ነው አግነ ከነቲ ገርገር ባናን አማ አሎተ ከሲቱ ዱፌ ወልዳም ማልበርባቺሳ ማነታየን ይላሉ ቲቪ ነው ጅራ ማነታየን ወርደፉ ኦንላይን ይዶ አበ ይሮን ዱባይ ደቀ ዋቶ ኮነገ ወልዳ ቅሌን ሰራ ፋጅር አባሳ ሲምቤተን ኢሞዳን ወልዳ ቅሌን ሰራ አባሳ ሲምቤተን ሰይጣነቴ ዱጋስ ኒታሳቴ ጪሴስ ኒታሳቴ ሺሻ ፉዳቻ ሃሳቴ ዱጋቲ ዱጋሳቴ ቤታን ኢሞድ ወልዳ ቅሌን ሰራ ዋዛዝ ቤታን አቺራ ሞራጃ ኢምባና ማይደ ስለበነሙ ወጃለተ ነምንዱምቱ ዋይ በነሙ ከነን ረከዘ በቃመቱም ከመ ባርፈና በነሙ ነፋርፈደ የሆነ መተለ እንጨጨባም ተረበዛው ባናሜ ረነራ ባናሜ ራመቱን ጀሬ ባይቃ አመና ከደላፍ ጥሩ ደበራ በነሙ በነዩ ሲና ሀገር ሲሱ ከናፍ ወልዳም አልበርባቺስ ተኩተቆቺ
taa'ee waldaa isaa fi achumatti iyyuu waldaatti asraatan laatanii ishee nyaatu qeesii kana nyaataa asraatan laatan waldaan dhagna Kiristoos waldaa kun sirratti ijaaraa Maatiyos irraa sitti immoo bantuun kennaa waan itti hiite naniidha waan itti hiikte naniika namoota waldaan hiitee gadhiiftee miidhaman baay'een beekan tajaajiltoota geggeessitoonni hada goggoran iyyuu malee dhiisaasin waaqayyo isaaniin akka itti gaafatu qaba haboo qabu haboodhaan achi kaa'e isinitti hin tolle taanaan waldaan isheen kuni nagaadhaan deemaa olii galaati fincilan kaasina dubbiin kaasina lolan kaasina kottaa seeraan bulchiinsa ta'u raajii ta'u raajii xalaa geggeessaanaa kennaa deemuun barbaadadhaa fudhaa deema maal mana koon geeddaradhe iddoo akkasii dhaquun barbaada yoo inni kana didee saddide waan gootanii qabdan finciltanii hin deemina namoota miidhaman baay'een arge Maatiyos 16:17-19 namoota miidhaman eessa ga'u namooti nuun jenne baay'een isaanii dhokatanii hafan waldaa fincilanii geggeessitoota fincilanii haboo akkasii hin qabde wallaalanii amma dholoota akkasii dhufe waldaatti yoon eebbifadhe addaraashatti yoon eebbifadhe cidhas rakkina maalii qaba rakkina qaba cidhiin addaraashatti godhattuuf mana waaqayyoo keessatti godhattu tokko miti inni kuni meeshaa inni kun irratti kadhatamee as ta'a kan waaqayyooti itti kadhatamee adda ba'e inni kun itti kadhatamee adda ba'e waaqayyoof laatamee kuni saddiini warri bakkee sirbitu miti irratti kadhatamee hojii waaqayyooti wangeelatti ittiin lallabamu qulqullootatu baatee dhaabata bara Naabukaadnezar keessa koo mucaan Naabukaadnezar Beelxaasorii mana qulqullummaa keessaa mi'a booji'ame itti koo dhuguu jalqabeen mi'a booji'ame miichi mana qulqullummaa keessaa booji'ame mana qulqullummaa keessaa ittiin kennaa qulqulluu kennamaa ture cuuphaatu ittiin geggeeffamaa ture irratti lallabamaa ture pulpeettiidha kun yeroo inni ittiin dhuguu jalqabu harki waaqayyoo dhufte waan biraan hin dhumne harki waaqayyoo achitti ittiin dhugee yeroo inni mootota isaa dura taa'ee sirbuutti ka'uti harki waaqayyoo dhufee mene teqel ufaarii sedhen maayin dhenne namichi barreeffamicha irra ergu maayin waati naa dhufe gidduutti waaqayyo ko qulqulloota duwwaatti mul'ata agarsiisa miti yeroo tokko mul'ata waan arginuuf nama addaan nutti fakkaata nama didaa kanatti iyyuu mul'ata agarsiiseerra misayyuu barreesse mul'ata waan argituuf nama speeshaalii tokkoof hin godhin nama addaa tokkoof hin godhin nama caalte tokkoof hin godhin akkeettoof yaaduu hin qabnu mucaa tokkotu gaaf tokko afurtaanii kadhannaa jedhe barsiisota afurtaanii kadhannaa jedhe baay'ee jireenya olii beeknaa jedhe innaa waaqayyoo hattuutu isin gidduu jiran jedhee barsiisaa baluus beeka eenyu hattuun adda baafachuu hin danda'e hattuun innaan dhufe waaqayyo arfan keessan iyyuu hattuudha dhee hattuudha arfan keessan iyyuu maal waaqayyo innaan hasiraata nyaattu hattuudha dhee waaqayyo nu barsiisuu hunditti dubbata waaqayyo tokko gaaf tokko fakkeenyaan baay'isee isuma natti hime ituun tajaajiluu edha biddabbuu waayira edhe waaqayyo arraba dheeraa tokko natti agarsiiseedhe arraba asii gee lafa ka'u edhe maa inni yaa waaqayyo kun hin jedhe oduu odeessa akkas godha hamattuudha maaloodha naan jedhe gammadeen eenyuun nannaan siinaan jedhe waaqayyo
kan namaati see dubbachuu fedham nan argadhe irratti lafa dha'uu fedham si jedha Waaqayyo. Mi'a mana isaatiif Waaqayyo quba isaa baaseem yeroo kanatti Daani'eelii waamanii maa inni hiika kanaa innaan yaa mootii miija namtanii salphattanii ergattanii maal ennaan mi'a wala Waaqayyootti dhuddanii kanumaa fedheetu mootummaa irraa gad darbate Waaqayyo waan biraa miti liyyuu xiyaata alaaragam yakka daangoon waan inni qodaa mana Waaqayyootti dhugee dhusiisee machaa'ee ittiin machoobsiseef mootummaan isaa iddoo lamatti gargar cabe. Mana Waaqayyootti hin qalladinaa. Waldaa kiristaanaatti hin qalladinaa. Yeroo ortodoksii turre gibbiima waldaadhaaf baay'ee isaan of eeggatu. Gibbiima jalqaba maal goone gibbii alatti caammaa baafannee ol galla. Mana Waaqayyooti ka qulqulluudha inni. Iddoo tirrajjette qulqulluudha miti Waaqayyo Museedhaan. Isaan ol fakkeessu. Caammaa baafannee ol galla. Bakkeetti manni Waaqayyo qulqulluudha inni. Yeroo tokko ulfina laachuuf hin turuudha gaariidha. Mana Waaqayyootti yeroo ol galtu miilla kee eeggadhu. Dubbachuudhaaf isin ariifatiin. Amma kan warra pheenxee moo kan keenya moo manni Waaqayyoomti iyyuu innumti lafa walitti qabamnu iyyuu koo akka hin taane isiniin argitanii wanti tokko isiniin gadhiisisu inni kaan taa'ee Facebook ilaala inni kaan taa'ee chaati godhedhan tajaajiltoonni tokko waltajjii irra ta'anii faarfachaa olee bakka utaalchiisaa ila saba akkas gochaa olee yeroo inni lallabu moofii isaa taa'ee oduu as iddoo Waaqayyo isa dhaabe kanallee hin ulfeessu. Namoota meeqa wajjin lolan hin godhina sittiin jedhaan hin godhina teessee iddoo kana akkoo salphaatti hin dhufneem kadhata meeqaan dhufneem kadhannaa meeqaan dhufnee as geenyee nurkatti salphachuu hin qabu. Manni Waaqayyo ulfina qaba. Aloota nana isiinan gorfadhaa walitti dhufeenya waldaa keessanii wajjin qabdan cimsaa. Jabeessaa. Yeroo sin guddattu haayizoo si guddisa Waaqayyo. Cimsi yoo isheen taa'etti taa'i waldaan. Yoo isheen hin lallabdetti dhiisi. Taa'i malaan yoo isheen lallabdetti moo lallabi. Anaanuu na dawwatan yeroo tokko waldaa manguddisee deebi'ee na dawwata. Baay'ee isaanii namoota na dawwatan sana keessa isa tokko anatu barsiisa amantii cimsan na barsiise. Dhufee jaarsolii ta'e. Naman barumsa amantii cimsan na barsiise jaarsolii godhatu na teessise. Waan tokko sin godhu. Nan taa'e. Hin deemanu machuman ta'a. Isa baacaan jettu. Hin deemu. Eessan na gaddoo goo gaddiise. Hin jedhee machuman ta'a. Abboomama waldaa keessaniif waldaa keessan nagaa. Hariiroo waldaa keessanii wajjin taqqabatan cimsadhaa. Jaalladhaa waldaa keessan. Meeshee kana ameen jedhame. Jaalladhaa. Haaleluyyaa. Isuma kana iyyuu jaalladhaa. Mana Waaqayyoo kana jaalladhaa. Gaafan jalqaba dhufe kanan jaalladheef tokko gaafan jalqaba dhufe lubata shoomeetu natti hima ture. Sakkaalinyi natti hima dhufe. Gaafuman dhufe mooraa kana ilaaluun nan gammade miti. Mooraa masaa arge. Gaafan dhufee waldaa akkasii ilaalu nan gammade. Gaafan dhufee kun hafamee akkasitti ilaalu bakka nan jaalladhe. Raajii kanas nan jaalladhe. Waldichas nan jaalladhe. Keessumaa moo afaan Oromoon ta'uusa. Oromoon yeroo baay'eedhaaf boolee keessa waldaan qabdu turte. Yoo bananne kunnoo madaanaalamii gullallee burraayyuu kattaa xiggi irra deemti. Afaan Oromoon waldaan kun waggaa 27 jira biyya nagaa. Beeka. Xiggi irti. Afaanuma Oromoon dhufee addanatti kun banamuusa
እግዚኦ ማርና ክርስቶስ እንጂ ኢሳሳ በረሲና በቃ ፌንቲ መኛ ደቹን እንደንዳምኑ ገጃለደ መነፍ ማሎጂ ደጥያት ያቺ ወልዳ ሚኒስትሪ ማሎጂ ደጥኒ ነጋፈተኒ ቤኩ አጣኒ ነርጊኔ ሲኒ እንጀደን ሜዳቃ ዳቃ ይላላ ጀልቀበሮስ ዱጋ ባዱ ነሞኒ ባየን እርገሲ ዱፈን ያሲተፈን ታጅላን ጉርጉዳን ባየን እርገሲ ዱፌ ነጋፈቱ ቢቱሲን ጋፈቲን ፎቶ ጓር ጉብኒ ራጂ አራርሳ ቢራዳቴ ዱርተ ሚዲያቴ ኤራ ቀራዳ ኪንጀራን የሮዳ ቀሪኑ ፈኒ ያርገኒ ሞንዲን ኪፈቱ ኩኑ አምዱ ጎነ መንዲን ኪፈቺሶ መለፋም መስገው አፋን ኦሮሞዳ እስኪስ ቦሌ ወረካ baran biya kana dufe walda tokkitti jira afaan oromoon biya nakiya walda mantoota oromoo finfinnee isaa nama keessa walda tokkitti ishee gullallee jirtu yeroo sana na yaada namoonni tokko dhufanii yeroo ma gibbii sana keessa galaniti lafa isaa dhungatu wayyoo afaan oromoon dhagee lafa isaa dhungatu waanuma biyyatti galeenatti fakkaate waaqayyo inni kana lafa kana nuu kaayee ulfina argatu amma moo isa si yaaddan biraan waaqayyo sinagau hayjaru waaqayyo maalamma anama absitu keessatti lallabam dhufe sumatu keessatti mucaafuu sifatam intalafuu sifatam baay'een keessanuu neerumne fuune mini isintu keessatti cidha godhatam manni bareedaan sun yeroo ijaaramu dhufneenuun immoo achi keessatti faarfannaa sabaran keenyaallee amman jiru baran fuudhe tokko faarfannaa bareedaa tokko jira gammanneerra gammachuun nuuf ta'e kunoo ijoolleen duriyyeen immoo jirtu gammaduuree gammaddeetta ashaboosaa barbareesaa gammaddeetta itti isheen siif dhufnee gammanneerra ne lafa dhiinnaa mana bareedaa keetti jaalladhaa waldaa keessan jaalladhaa lafa waaqinaa fannaa keessan babbareechifachuu yaada ani moo maal godhuudha an keessan isni fuudhame manni jaaramu kun kan waaqayyooti jedhe Salomoon Daawit Salomooni wajjin walitti ni dhiina kan waaqayyooti hojichi baay'ee guddaadha bal'aadha kan raajii araarsaa miti raajii araarsaa bara waaqayyo isaaf kenne tajaajileen deema waldaan ijaaramu kun kan dhalootaati የትውልድ ነው ወልዳ waaqayyo waan ta'eef waldaan macaafa qulqulluu oromoo dhufee asitti sagantaa gaggeeffate hojii dhalootaa keessatti hojjete jaalladhaa waldaa keessan ጉድለትም ቢኖር ችግርም ቢኖር ቤተ ክርስቲያናችሁን ውደዱ የሮሲን ጉደቱ ጋፈሽን ታይስኒን ጀቱ ወልዳን ታ ኢሰናን ኢሳ hojjedhaan hojjedha isa dhuma karaa hundumaan guddachuuf kunis isin gargaara walitti dhufeenya walii keenya wajjin qabnu cimsachuu ከርስ በራሳችን ጋር ያለንን ህብረት ማጠንከር waaqayyo wajjin waldaa keenya wajjin walii keenya wajjin ijoollee baga gammaddan nuyi kan oliiti haleluuyaa मेरे बला शेखन आमेन जड़ा सगले गुड्डन दुबड्डा में नुई कनोली थी जड़ा मयूमे वोल बर्बाचिव नहीं जो इसने ने भी सवाक अयोल बरती सिनाम्बिस वोलिती सिनाम्बिस हालेलुया अफूरी तो कुम्मा मयू डबले सिनी फाला चमुये नुई कनोली थी नोरा agnato korraida buad agna bayetu jiraida mitire amma kan jiru kanatti qaama tokkon jedhama qaama ko kanarra garu buad agna baye jira jijira kurijira fanjira kuranjira wan baye da jira
harki qofaa sawaan godhuun qabu. Harki qofaa sawaan hojjetuun qabu. Miilli qofaa sawaan godhuun qabu. Iji qofaa sawaan hojjetuun qabu. Gurri qofaa sawaan godhuun qabu. Afaan qofaa sawaan godhuun qabu. Walgaaniitu kan isaan gaaddisaa guutuu gochuu danda'an. Dhagna tokkotti nuyi bu'aa dhagna waliiti. Miilli harkaan nan barbaachiftu jechuun danda'eedha. Gurri ijaan nan barbaachiftu jechuun danda'eedha. Inni tokko hojii afaanii hojjeta, inni tokko hojii gurraa hojjeta, inni tokko hojii miillaa hojjeta, inni tokko hojii harkaa hojjeta. Mana Waaqayyoo keessa kennaa ayyaanaa garagaraa jira. Kanaaf wal barbaachifna. Ammuma yoo laaltan inni tokko sida kadhachaa oole, inni tokko hin faarfate, inni tokko kiiboordii taphate, annan ba'e nan lallabe, raajiin hin kadhata, inni kun hin waraaba. Wal gargaarree hojjennu hojii Waaqayyoo. Wal biraa bareenna. Hojiin wangeelaa xiloo maalefii miti. Dullaa qababbil ነው. Natti laatame, ati isatti laatta, inni isatti laata, wal harkaa fuuneetu mootummaa Waaqayyootti ol gashina. Wal bira darbuu miti man keenya. Wal caaluu miti. ያለንበት ውድድር ጥሮ ማለፍ አይደለም። yeroo tokko waldaa keessatti waan injibbuun isinitti hima. Ijoolleen si'ana kaatan keessuma wal caaluun barbaadina. Wal caaluun barbaadina. Abaluu caalaan faarfachiisattee rakkatiin. Abaluu caalaan lallaba, abajuu caalaan akkas godhattee rakkatiin. Ofuma ta'ii dhaabadhu. Nama caaluuf hin rakkatiin. Siinis iddoo keetti, anaanis iddoo kootti, iddoo keenyatti Waaqayyo dhimma nutti ba'a. Kanaaf walitti dhufeenya walii keenya wajjin qabnu jabeeffachuu. Qorontoos 2:12 lakkoofsa 12 kaasaa ilaala. Karaa hundumaan guddachuuf walii keenya wajjin tokkummaa qabnu, hariiroo qabnu. Amamee ishi namni kennaa fayyisuu qabu tokko yeroo hundumaa ofiima isaaniitti nuuf fayyisaa oola. Takka kaleessaa, takka onneessaa, takka garaachasaa. Namaaf kennaa Waaqayyo kennaa sana. Namni kennaa fudhadhaan baasuu qabu tokko. Namni dhufee keessaaniyyuu taanaan maal godha? Namaaf kennaa Waaqayyo. Kaantu itti fayyadama. Namni hin jiru taanaan eenyutti lallaba? Eeyutti faarfatta? Eeyutti mul'atamte? Eeyutti raajja? Walitti dhufeenya walii keenya wajjin qabnu cimsuunis gaariidha guddachuudhaaf. Guddina madaala'aa guddachuuf. Karaa hundumaan guddachuuf. Karaa hundumaa guddachuuf kun jiraachuun gaariidha. Waaqayyoon sodaachuun jaallachuun gaariidha. Waldaa keenya jaallachuun gaariidha. Walii keenya jaallachuun gaariidha. Waaqayyoon isa jaallannu, waldaa keenya isa jaallannu, walii keenya isa jaallannu. Waaqayyo nuuf haa godhu.